jaf demi kana ba mudaf bizi tore guriya to kot demi ko na manjel kap azuma jadu tuma jadu wa gasan ratti e ga hojiyal ka be bati sagala farati banki hijra demi afurtama regahe burte sara khumna hawasni tokko kabu fessa ta merkane su ina tokko dina gede itu timo dunia rat sa tal bile kenyati bank dina gede rat buti kutawa murte su dan dawu cara buta demu akasuma zimo namo sa sistematika de marginalis go chumbar godoro fumo rukuta rukuta bakit rukuta mus bakuma banki nechu kamara kenkae hijra de namika fumo kafumo malif matang kumfila tabiye jadi ini masih dikasu awal ramadhan awal ramadhan itu kisah toko hijrah kan jalan if to kofar rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhajirah jatuhi nama haram raja rahalat kudani yukan hijrah kudani wakan iranaf bangki kerasa islamat yang hindun akasuma sebebala wakabat kisah darurat af rakin af jajan namun ni adada yurja thaman laka ka wajun dirkama wanta yargamif sebab sana af wang guna turanif gara kara syariat simbangki wajut untuk wajun barwa jisa biji kini kis setis wani kasi darafat yoran ni wakasa di tamarol bankin nabati wajit wajit atur kis seti namutam alik ni kifamifi itu cara bisnis apa ini wajib aturan ini sudah dilalui umat ini karena Islam aja ini kayak fakcura cara hin argan nih hoji itu gudi fakcura cara hin argan nih awas nih kum sebab cara angkum berwal itu cuma orang nida yang raga kebisaan kesat aju kah bidda kesat orang kelat di negeri itu wan kelat di banki rat di negeri rat di banki buan di bisu hoji ini wajib tuh hubungan nih wan midam ne otun sirit no gale guru ka bande ka ni no tore chu kamara kan ka e hijra jara be di ki ni hijra wal kan be ka me ha chu cha ka lati dini bi suma dini da bu an ummata islam arat ka ka be na bakat ba ka san to hijra is wa ka era ha chu cha bi suma dini de ofi kara dini kenyam gaji fana nak kena wabi kena ma berani tu malak ni sekenya kali tu fanya dan musmini kara dini kenyam hata ujian hata ujian ame wakka kena hunda hatu cantore kena cu wakka kudan hadas kudan kudan tokon hadas yaru kalatin bankin ejemini sehingga yang proses itu demo wakka dia laraf warifaida bankir itu fanya dan maturun walgahi to ko godane nama mo minister ta to kun lagi wada ko to kun hadas minister to te hadas minister gaf sa no malif do wami e urwa ka e jeda tan lagi gaf de wuru sa na no de wuri wada ni ra malaka hawas ni islama ke se ka wa kabar bada ni te fayda mo to yo ban ki kun e yami akka masjid ni bana ni tilalama Umum ni kutu malla ka safu dati Wan banki islamat dihu Wakani ra malla ka kanan Mani faya dami Hinda bina jadani Wanti jita kuta ani maritani Kore filatani Ubu barakat simul imbala dina dina jadani Wan ni kundu mida Kanafu banki islamat balamus Riba wali wajit chundirka mojadami Kei wata kese yogan famif Mali Jari kobat banki islamat wajita Mungkin bank kiri bahasa jalan ni, orang lain ni, umat ni malah kami berapa bunduan fura tu, wang kan agora ini, berapa sih nama si sani, berapa sih mana si nama ibu ladi nama si si, cuma tu cuma macam tu. Sebab apa sebab bank kiri baru dah proses ini jangan kerana ni aksi ni guru guru ni sebab kerja raya kerja mana member dah, bank kiri riba kan intan, wal makni hilang jadi cuma umat ni fikirnya betul terjebat. Wan murtesef malah ini hadiah ibu jadi ada menanti kali macam. Gak apa sana umat ni walim maknu
jadi dia mesum harrahu esajira bantin islamo habanamu jenne gafa gafin kaatwe yaw addadat wadabula tokkun hadda exhibition magal finfinne kesati banki zamzam bortin warri rosa naturali bayat izak detif balbala wajjira mamiche minister amal zinari lakne nam nuhaa sofsi sundi jani jibrahimna mohanina nani bohinan jani gafsan hudumma andi de jani mohun kabinu akkamin tikaf sofne malakni malaka kenya kalit fayyada muni seru masinini yinu jicuran wanda wame jalli sun kabinu hanja du komentir wasana du padentir gafan mu mamiche minister amal doktor abiyy rufamu gafi kulis muslimah debiru kawajede gafi kan warraka segesas Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Jangan fakemas. Walau di abne, namun di kan hakik dalam batin. Walau dalam cakap ni wan demografi, hamba ni abne, walau Musliman kami ini tiada Musliman dah ille, sedikit tinggal life. Okey jadi sedikit kasar. Bangi nama ia mami rahijran. Garuga kami tiada jitu tu berbaces. Wagau garam bilona sedih, bilona terbaik kuran. Cara bergota fuji umum jalan lufa. Malah ini kun, jalan lufa. Luar di dalam fura tu, malah hal itu saja dama. Luar di dalam fura ni, biar awak tidak bahar kesat itu mana, mulai dah kesat itu baru memiliki. Kita mula nafis kelatin, awak tu fuji sorga pada ini bahar kelatih itu kesat. Bisnes kesat siapa lufa? Wajah dari porti jenis ini tiada. Ugahan dah akeh jumpa aku tuhdi. Untuk mama lagi print bodi gabat rapse, kerusi trilion la maaf, bilion la dibba la matur. Trilion la maaf, bilion la dibba la ma. Karena kesa karena mifide banki hunde kesa kaya, trilion la tokof, bilion la dibba turba. Trilion la tokof, bilion la dibba turba. Karena kesa. Kun mata kai, malaga kam, trilion ni tokof, bilion ni ibi afu, namun ni sura tani ni ke fatani wajiti wajita. Mega, trilion ni tokof, bilion ni ibi afu. Trilion ni tokof, bilion ni ibi afu angka na kesa. Karena Islam ati banki ni tu pake sejalan. Mundi lu kan kenali, bilion ni sura makofatu. Kan itu trilion toko, bilion positif terbaca ni, karena ribatin umat kali fuji umat jalan ini kena ni. Trilion toko itu, wajar ni mahu semua di sepeda wakat aku kabel tu kan calu jitu. Yang kami mau kutu sayuran le, kalau wakat mah berakaraf, kan berada di belit kutu itu, minta wajah. Kalau tuh cuma orang ini dah butuh mabasu, hamba kan itu nampi kepada titi lagi fakar. Orang kan ayuh hakikat mana? Di lantai malakanu sesabi bangki jessine kini rata betul jatuh. Kan jessine kau luma, bagai tiap hari dah mula tigeru, dia hidup. Bangkit awal kemacetan, yuk bicara. Buasa di afun memerlukan. Toko fon malaga sa mana kau wedding hatun fenor afun cuma accha tahu tok. Lama fa yuk aksiola bicara abba bangki sana gay. Gua bangki nera argatu sana ra. Wakati gua nera godenda yoga Islamat intai lama. Sedefau. Kunci kerja cura finance nak kena lokal lagi nak kena jadi ni rahim daily tin kunci kau bukti fakta. Afun faham orang Islam ada ini kan zakat faham tak ini? Zakat kunci malah tak kena tin kefahamu, rakin hawa sekiranya hika jadi kerja ni tu setiap kali dalam mahu kata. Yang kali tiga lampun ni, bangki hujan yang fudan ni, toko faham. Awal rakasi hamba rumah tikaran sabutun kerana Islamatin nabati. Allahu Akbar.
dhaabbachuu qofatuun ta'een akka Itoophiyaatti siistamni baankiin hijiraa Itoophiyaa keessatti beeksise Aymal Kor Baanking jedhama. Aymal Kor Baanking ulamaan addunyaa irra jiru karaa baankii islaamaatiin jiranu kan ragaa bahaniif dhibbaan dhibba karaa islaamaatiin hojjeta jedhanii kan itti mallatteessaniif sooftiweerii kana qofaaf. Sooftiweerii kana baankiin hijira gaafa fayyadamu Itoophiyaa keessatti baankiin tokkollee hin qabu. Hundinuu jechuudha. Kana islaama jennee eega dhaabbanni wanti hundisaa karaa islaamaatiin ta'uu qaba. Sooftiweerii kun maal hojjeta? Maallaqa baankiin qabu hunda hisaaba godhee zakaa hamma isinii irra jira, hamma kanatu jira, kanatu jira ofumaaf dalaga jechuudha. Nan gaafatu. Siistamni kanumaaf dhaabbatamee tolfaa jechuun awwaalame. Itoophiyaa keessatti baankii kamurraa iyyuu waggaadhaan zakaa hamma nan kafalee jedhee dhageessanitu hin jiru. Garuu karaa islaamaatiin jedhamee dubbatamaa. Amma qabsoon kun dinagdee keenya suuqii nama lamaatti dhaqanii waa bituu fi suuqii ofirraa bitachuun wanti fayyadamuu garaagarummaa guddaa qabu. Sadarkaa itti fayyadamuutti qottaa fayyadamaa jedhanis waamuu fi abbaa baankii ta'aa karaa diinni keessanii otoo wal hin faallessin kan jedhu kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanarraa kan ka'e ammas baankii hijiraa aksiyoona warra carraan jira darbeef gurguruudhaaf murteessee jira. Qaxxanii ammas abbaa baankii ta'uudhaaf fedhii akka walii qabaatan akka carraan kunis hin dabarfanne. Lammaffaa waggaa har'aa baankii hijiraa kasaaree jedhamee oduun tokko biyya keessa deemaa turte. Haqiqaa waliin dubbanna maal dhoksina? Waliin dhoksina jira? Jiru. Baankiin hijiraa yeroo hojii jalqabu istiraateejii inni fayyadame maalinni? Yoo baankii magaalaa miti, baankii uummatatti gadi dhiyaate, uummata tajaajilee, uummata wajjin guddatu malee akka baankii tokko waggaa darbe rippoortii bahe keessatti baankii Goo jedhamu tokko jira. Goo baankiin qarshii miliyoona 7 walakkaan bu'aa argadde jedhee rippoortii godhe. Oofishaalii feesbuukii irras jira, weebsaayitii jira. Gaafa dhaqxanu damee meeqa qabdaa jennaan damee sadiin qabaa jedha. Lama Finfinneedha, tokko dirree dawaadhaa jedha. Baankiilee warra amma beektan yoo dudubbeetti deemtanii waggaa 10 hadda damee meeqa qabu jettanii yoo fudhattan lakkoofsaan isin himaa rippoortii 2009 baankiin zaman baasee yoo ilaaltan yemmuu baankiin bara sana kaapitaalli baankiin bahuudhaaf barbaachisu miliyoona 75 ture yeroo sana. Parsantii 10 kasaaree jedhamee rippoortiin bahe damee meeqa qabaateeti? Damee 2. Hijiraan awwaal irraa damee 40 jalqabe. Afurtama irraa jalqabu jechuun maalinni? Damee tokko banuudhaaf qarshii miliyoona 10 hamma 12 barbaada. Banaa asittis ni banaa achittis ni banaa hunda jedha. Banuun maallaqa malee lafa duwwaa waan miti. Wanni bitamu hedduu jira, bajata hedduu jira. Kana jechuun afurtama bana jechuun qarshii miliyoona 10 tokko tokkoof yoo baase miliyoona 400 investi godheeraa jechuudha. Har'a baasii ta'us boor bakka guddaa gahuudhaaf har'an dhakaa bu'uuraa kaa'aaraa jechuudha. Akkuma beektu namni suuqii banu tokko maal godha? Yeroo malee kireeffata, madardaraa qodaa irra kaawwatan tolfata. Waan maallaqa adda addaa baasa. Baankiin hijiraas hojii jalqabee baatii. Amma baatii jahaaf namaan akkaawuntii banadhaa. Akkasumas immoo buukii pirintii gochuu, dokumentii bituu, waan adda addaa nama qaxaruu hojiin hundi dhuguu jiru. Ala kun hojjetamu faayinaansii nama kennuu baankiin hijiraan jalqabne. Maallaqni bahee galiin dhufa malee osoo bahiin hin dhufne. Kanarraa kan ka'e baatii 7ffaa irratti nama liqeessuu hin jalqabaa jedhee karoorfate. Otuma kun jedhamu baatii 9ffaa irratti juunsartii sanii 30tti dhufeenna rippoortii waggaa gochuun waajjiba ta'e. Achumaan galiin ni argateef baasiin ni baase maal fakkaata dubbachuun dirqama. Kanaafuu damee 40 gaafa banu tokko tokkoof birrii miliyoona 10 yeroo baasu miliyoona 400 baaseera. Kana qofaa miti. Damee baankiin hijiraa namoonni dhaaban alhamdulillah kan galateeffamu qaban
Persenti shani jadi namni kafale jira service charge. Service charge kun banki kun ummataf dabbete. Wan haqiqat dirkamataten ala akkan bale akkanat tikamani malakni persenti sun kusatami persenti gudda banki daf debit. Banki brayo lanten woru manabe sanatu proses idabu kesat toligat demi nama sosis nira visita nira as demi raja raja mau kondekte toligat hijrah berat tak kejuru persenting gudang debi sana rati malak ni bang hijrah ada mana ni magala film film rati gamu bidati Allahu Akbar gamu bang ki hijrah ni mana di bawah kof lalu ketika di bawah afur tamisha karena di bawah si bang ki yo ilal tan wajar berat kubus basila basi ni nasib itu lah fis basir demi binun demi ibadah pertama berjumlah ini ibadah fis basir karena kau faham itu kalau gula itu asam demi jadi kita bangki itu hujilaf kau dulu basir baru ini tuh kau kali itu ada yang aja deh kau di atas warna tuh soal tuh kau dulu kita dekat buat sulis basir karena kau tidak basir kau faham isap ini waktu itu mau berjumlah ini ibadah kau pertama jadi kisarara aja kan? Hakikat kisarara apa kisaramit? Saramit. Oh tuh gamon sungguh kurang menyenangkan di bawah ini bukan? Tapi jasa di bawah bahasa hara. Orang gafas an aksiona bintis pun hara. Gamon gafas an amala gajar hara bahaya timbita me di bawah murti misalnya kan timbita me hara menyenangkan di bawah bahasa. Konkolata misalnya timbita di bawah jira fogga jalan bintam itu hara bintam ni sana awal. Wani hundinu gori banking udacuraf harra dursine varangkabaf ni hundifu samina laman abna jadame strategi fayyadamif kamibaf ni kanara kankaye gazita antokulufi banking ujraha mana kasari jade basi wani banking business tokotokos kawante kuno banking kasari wala madinta ayo tudi maturik banking kumbina laman akan abbatu kapsorajan kanani radema rumu akan abbatu shakin kapu kamu buat dikerasin, malif rafin kojika untuk kumi tak kamu syirangkan dia menjuru wala mana sini kas bangkiri amma jarang berkudah lima tu ATM di bangki hijrah bangki hijrah ATM di kardi kamu kardi sana fosani boleh ganti bangki biaya lesan jiru ATM di berbadan kesan amma tak basuh dan desu kara itu switchif kara sistem am detatin boleh berbasun akad anda am guna mana ni ATM ni kerja nak kata kuda kira kerja cuma kamu kerja rumah ATM ni jarak banki lama sana fuzani jarak hissa yang hijrah kerja tu ni mana kan kamu sih ni jangan am cuma dapat tu ni ATM ni jarak gafah kerja tu ni beri sini mana cuma mana yang kalau fajar ni ni beri argat tu Musa namu hirakat tu kan tu berubah dalam sunaf. Akhirat tiada. So terkahar itu kau suatu. Wahid bangki toko. Bagati beksi saf. Menyuruh di bawah toko bahasa tu. Gama bangki ni jalan tu. Beksi saf bahasa susah menyuruh di bawah syangkoli. Bagati. Malif. Malak makan ramah. Malak di bawah makan kata jorufi. Mudaraba, musyaraka, ijara, mal-mal akadah tibuk besar oleh utum beri ni risisa segenta bedara terjatani mereka mudah folder pemicu kerana kesati bangki kan awal gafa hundi fomra kasi wari abba tidae bu'a malaka khawat cuko famiti gafa ni rargat bu'a ni argat ras malaka argat cu enra fudis ujiho kutifacu karena kami mau dibandingkan subah kami kami bangki hijrah kodi gafam obo argeti erraza kakafun harasa jiji urat bangki hijrah foundation itu pujar kabar hijrah foundation dan behinya gadibah foundation ini mal ini umat rakyat adedak zakaran kinkin nurra sadatan dedak raful nurra maka hijrah tinggal harasa gargaruf Ejen mau fikir proses itu mulai kan cuci kaki pun. Mana yang awas aja nanti jemur mereka mahawan dah efek tu. Akka banki hijrati, wanjaran nyolan le, demi asjurukum,
baati tokkoon dura badhaafa kennan irratti isin warri magaalaa Baalee sadarkaa torbaffaa irratti jirtu. Garuu akkamitti uffamtanii tokkoffaa magaalaa Dasee Arraagaa Qirincaaf isinifanan, lammaffaa Finfinnee Ansuwaar Qirincaaf beetan, sadaffaa ammas Finfinnee Barkaatuu Bilaal Qirincaaf, afuraffaa ammas naannoo Amaaraa Kombolcha Muftii Daawud Qirincaaf, shanaffaan Jimmaa, jahaffaan Diridawaa, torbaffaa Baalee Wabiraa, saddeettaffaan ammas Bahar Daar. Tokko hamma kudhan warra dhufan keessatti Oromiyaa keessaa Jimmaaf Baalee Roobee qofa galtuudha. Naannoon Amaaraa garuu sadii qaba. Akkamitti kana caalaa hinne kan jedhu kun laalamuu qaba. Akkamitti caalamne kan dhufaa miti. Akka magaalaa kanatti immoo laalla haqiiqaa komii isin irraa qabna. Hudumasa torbaffaa baataniittu baankii kanarraa shakkii qabdu, keessan immoo keenyaanitti jettanii shakkii qabdu maalinni? Baankii kan hoogganaaru utuu silaa ija sabummaatiin deemanii uummanni naannoo ija islaamummaatiin deemanii tokkoffaa Dasee bahimanii utuu sanaan deemanii baankii kan hoogganaaru Abdussalaam Munoo warra sikkoomandootii tokko. Shari'aa Advaayizariin as dhufan ishee Taahir warra sikkoomandootii lama. Kastamar seekshiniin Muhammad Kunoo warra sikkoomandootii as jiru. Hoseen Ammaan Oopereeshinii Kubalaalaatii warra sikkoomandootii. Jabi kana ilaalle kanuma Islaamaatii jedhanii tokko qabaanii waan qaban fidanii. Garuu nu eessa jirra? Garuu waan kan kana jedhee waan kan qabu jennu jedhaan jiru. Masjidatti dubbannee boodas galgala waliinan akka dubbannutti hanqinni jira. Hiyyeessummaan baay'eedha. Garuu waanuma qabnu waan hammam baankii hijiraa irraa qabna kan jedhu isinii kaasu. Kan isinii kaasu akka magaalaa Roobeetti uummanni Roobee hijiraa bira maallaqni inni qabu waan qabu keessaa parsantii tokko qofa. Parsantii tokko 99 hijiraa bira hin jiru. Maalifan kana jedhaa baankii sadi qofaan isin hima akka laalchanu. Baankii daldala Itoophiyaa keessaa qarshii biliyoona tokko qabdu. Baankii Oromiyaa Kooperatiivii keessaa miliyoona 100 qabdu. Baankii Awaash keessaa miliyoona 500. Sadan kana walumatti yoo fudhannee biliyoona 2 miliyoona 200. Roobeen jedhaa dhaan bakka biraa dubbataa jiru. Hijiraa bira ol jennaan. Waan amma dubbanne kanarraa parsantii 5 qofa. Akka baankii hunda amma yoo ilaalle parsantii 1. Maalii inni dubbiini? Waan naan galle jiramu maaltu dhalate? Baankiin kun isiniif dhaabbate. Akka immoo faayinaansii fudhachuutti immoo haqiiqaatti jechuudha. Baankiin hundinuu uummata irraa sassaabee waan sassaabee kanarraa hamma parsantii 80% nama liqeessuu irratti seeranii eeyyamaaf qarshii 100% qarshii 80% isa dirjiruu namaa kennuu irratti. Magaalaa hedduu yoo fudhanne waan fidan irraa yeroo hedduu waan fudhataniif waan baankii irratti kuusan yoo ilaalle garaagarummaa guddaatu jiru. Baankiileen hedduun namarraa maallaqa sassaabanii magaalaa biraatti kennuudhaaf dhufu malee magaalaa sanaaf bu'aa hedduun buusan. Akka faayinaansiin hin kennamne akka hin jenne Roobeen parsantii waan baay'ee fudhate. Riippoortii baankii jiraarra jiru irratti waan kaa'e ol magaalaa keessan faayinaansii fudhate. Maali inni rakkin isaa? Baankii hijiraa isintu hoogganaa, isintu dhaabe, isintu nu barbaachisa akka islaamaatiin jedhee hoogganee dheeraa qabsaa'aas ture, itti dhaabbataa ture, miila lamaan dhaabuudhaaf socho'aa ture. Akkamitti torbaffaa taatu otoo humna qabdanuu, otoo dandeettii akkanaa qabdanuu, otoo baankii kana miila lamaan dhaabuudhaaf qotun ta'een
biya olu otu dandesono akkamitti akkana taatanii kan jedhamu anaaf gaaffiidha. Nu as keessa warri akkaawuntii baankii jiraa qabnan harka ol baasa. Dhugaa dhahuu bilkalqabee. Warri akkaawuntii qabdan. Haa ta'u kan hin qabnes jijjiiru. Warri hin qabne hakiikaatti jechuudha. Gaafa qabsoon diinagdee jalqabamu awwaala irratti baankiin hedduun isiniif fayyadu. Dhufuma miila namaanii gad dhaabbateen booda gaafa humna horate hawaasa fayyadu. Tokko tokko maal jedhaa eboloonni hammannaa kenna isinuu hammannaa kenna jechuudha. Eboloonni kenna sunii waggaa 20ffaa yookaan 30ffaa jechuudha. Ijuma sana immoo kan cimse maallaqa achi keessi waan kennineef waan achi qabdan hunda fidaatiin isiniin jedha. Yoo fiddani waan amma isinii kenname dachaa dhibba isinii kennuu danda'a. Dachaa dhibba jechuudha. Yoo fiddan osoo hin fidin garuu tokko tokko akka waan isin jiraa barqabaa qabdaa meeqa keessa jira jennaan inni waan jiraa meeqaa nu biratti mul'ata. Garuu cidii waan ta'eef waan namaa keessaa dhalamu. Haa ta'u malee hijiraa biratti koma kaa'ee achitti miliyoona 5 kan dalagu jiru. Yoo bishaate hunda fidaan jedhu maaliif hin jedhaa hunda sababa hedduu irraa namni daldala qabaa asiis achiis hariiroo hedduu jira. Haa ta'u malee akka baankii keessanitti miila lamaan kana dhaabuun isin irraa eegama. Warri akkaawuntii hin qabnes warri qabdanus namoota hin qabne manarra deddeemtanii warra daldala adda addaas haa ta'u sheekotaa waliin suuraan yoo jiraates rakkina yoo jiraates asirratti waliin hojjechuudhaan haa jijjiiru. Kan haa jijjiirran waa hedduu irraa bu'aa buufachuu dandeessu. Akka baankiittis rabbituu quraana keessatti waa tokko dubbate. Warra gaafa qabsoo nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam islaamummaa miila lamaan dhaabuudhaaf awwaala qabsoo kan qabamuu fi warri immoo fatiin booda injifannoodhaan booda warri dhufee islaama ta'ee qabsaa'e laayes ta'uun wal qixaa miti jedhe. Warri gaafa miila lamaan dhaabuudhaa qabsoo godhame wareegama kaffale miidhaa dhufu baadhate hanqina rakkina dhiibbaa irra jiru baadhatee miila lamaan warri dhaabee fi injifannoon booda warri dhufe tokko miti. Injifannoon booda biyyi guutuu ni dhufa. Awwaala miila lamaan dhaabu irratti warra wareegama kaffalatu baankii birattis rabbiin birattis haqiqaa seenaa birattis bakka guddaa qaba. Kanaafuu abbaa baankii kanaa ta'aa mas'arraan dhufeera. Lammaffaa itti fayyadamaa. Sadaffaa itti fayyadamuun kaa'uu qofaan otoo hin ta'in biizinasas kompozaarii dhaabbataas waliin hojjechuudhaafis cimsaa dhaabbadha. Haala kana keessatti amma fakkeenyaaf gaaffii adda addaa qabu. Maaf dameen lammaffaa safara keenyatti hin banamne? Maaf magaalaa qonnaa kanatti maal hin banamne? Hin banama. Yeroo akkuma sila isiniin jedhe banu jechuun maallaqa. Banu jechuun miliyoona 10 jechuudha. Miliyoona 10 baasuun baankiin hin rakkatu garuu akkamittan bu'aa argadhaadha. Bu'aan sun deebi'ee waan ittiin yoo arganne riippoortii irratti kisaaraa jedhama. Kanaaf akka dhufuuf waan qabdan yoo fiddani yoo bitate baankiin tokko of danda'ee baankiidhaaf fayyaduu baatus damee sana fayyaduudhaaf yoo bitate qarshii miliyoona 100,000 waan akkasii barbaada. Yoo bitate of danda'eeraa jechuudha. Yoo sanaa gadi ta'e damee biraarra waan argatan gurguraa kasaaraa ofi ta'ee sanarraa fudhataara jechuudha. Kanaaf akka baankiitti eessatti utuu baase tokkoffaa amaanaa uummata aksiyoona bitateef lammaffaa baankiin kun akka kufu warri barbaadanii ganamaa galgala biizii ta'anii eeggataara hedduu waan tokkoon isin hima. Muummicha ministeera warri waraabdamne.